Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allahu yaa waahidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu kheyrii na dubbiste hamtuurraa na eeydu ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa Rabbi khaznaan kee waa dhuman qabu yooniin si kadhadhee waa si biraan dhabu na dubbisi dubbi waan faayidaa qabu jechoota dhaamsisaa ummata dhaqqabu si biraa waan dhabu yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Waan hamaa dubbachuu ati narraa qabi qalbii teenya tanaa mee walin nuu qabi biqila imaanaa keessatti nuu dhaabi nurraa qabi gaabbii tan guyyaa kaafama nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa obboleettii too atiis obboleessa xiqqaa guddaan namaa jaarsaa dargaggeessa kaanee haa barbaannu seenaa dabre keessa waan hojjechaa turan bar jarri kaleessa gaddaa fi gammachuu hojii isaanii keessa yoggaa dhaggeeffatan nama jajjabeessa seenaa isaanii keessa waa hedduu barama. Nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Seenaa dabre keessaa deemnee funaannachuun waan jarri dabarsan gabbuunee hubachuun gaarii isaanii ilaallee faana dhadhawachuu hojii keenya maraa diiniin madaallachuu karaa nabiin deeman deemnee barbaaddachuu. Qananii biyya lamaa raahaa biyya lachuu hin hafu harkachuun yaa jamaa muslima nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Abaa Bakr Siddiiq khaliifaa tokkoffaa kan Rabbiif kannatu waan qabu cufaa yoo Rasuulli yaame qaama qalbiin dhufaa ergaa isaanii guutee ajaja hordofaa namni akka isaanii eessumaanuu dhufaa meenaa dhaggeeffadhaa isiniifiin himaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Jaalallee Rasuulaa kan isa hangafa kan diiniif kannatu qaamaa qalbii cufa unkura diin keenya biqilcha hangafa isaantu nuun gahee ifa islaamummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Seenaa dubbachuun laafaadha fakkaata. Haa ta'uu malee yaa jamaa ummata rakkoon gaafa sanii haalaan hammaata. Irra hedduun isaanii rasuulaaf rakkata ifaan har'a harkanne nutti dhaamaa laata. Maaltu nu mudata ja'anii rakkama nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa ergamaa Rabbii kan namuu jaalatu yaa kan mu'minni isatti hidhatu nagayaa rahmanni sirra haa jiraatu. Ergamaa aalamaa kan duniyaa guutu nu taasise Rabbi namatti hidhatu. Kan isa hordofee jannata arkatu karaa inni deemee faana isaa dhawatu haatimaa nu tolchi gaafa irraa dhuma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Rakkoon gaafa sanii muslima jabaate ajjeechaa fi ulee wal faana hiriirte hedduun muslimtoota diinsaatiin baqate. Goda seenu dhabee meeqaatu rakkate maaliin je'ee himaa waan jarri mudate meeqa qaamni isaanii ibiddaan gubate. Irra ciniinnatee diinsaa konyonyatee meeqaatu seeyfiidhaan qaamni isaa cirama nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Rasuulli godaanuun dirqama taanaanii kuffaarri Qureeshii ajjeesuuf kaanaanii kaanii yaammatan saahiba isaanii Abaa Bakri Siddiiq mana isaa dhaynaanii ka'anii deemanii gaafas jarri lama nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Abaa Bakri Siddiiq khaliifaa ergamaa takka dura deemaa takka booda deemaa ija isaatiin laalaa gamanaa fi gamaa hunkura jalqabaa biiftuu islaamummaa yoomna harka dhaamaa je'eeti rakkama nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Afaaniin dubbachuu laaftuudha fakkaata. Akkam je'een himaa yaa jamaa ummata. Maal je'ee yoon hime namni naa fudhata. Abaa Bakri Siddiiq lubbuudhaan cinqata. Nyaataa fi dhugaatii hoom takkaa yaadata. Akkam godheen baasaa ergamaa rahmata. Jarri nu marsanii Gamanaa fi gama nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Saahiboonni lamaan wal fudhatee baheen osuma deemanii gaara sowrii gee deemsatti fufuufis dubbiin jabaatee. Goda gaaraa seenuun dirqamatti ta'e barbaanni Qureeshii isaan jala gahe. Cinqame Abaa Bakrii lubbuun kokkee gahe godatti goranii gaafas jarri lama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Abaa Bakri Siddiiq Rasuulaan dubbata yaa ergamaa Rabbii dhaabbu naa hubata goda kana laalee naannurraa qorata yoo hamtuun jiraattees dura naaf fudhata achi boodaati jalaa hin hubata jechaatti dubbata gara godaa deema nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Abuu Bakri seenee gara godaa gala seenee ija isaatiin goda kana laala goda kana keessa hedduu jira boolla qaawa baay'ee kana maaltu keessa gala as keessa waa bahee akkan xuyne balaan je'eeti rakkamaa furmaanni maaluma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Taa'ee itti yaadee yaanni isaa dhufa. Shamisa isaa baasee addaan kikkitifa. Qaawa san hundaa'uu carqiidhaan cuccufa. Hundaa'uu cuccufee qaawni tokko hafa. Akkamitti cufa hubadhaa yaa nama. Nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Garaa isaa addaatee hirpha isaatiin cufa. Ergamaan Rabbiitii salarraa ol dhufa. Rasuulli dadhabee isaan irra rafa. Ifirra ciibsanii ergamaa Aadama nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Abuu Bakr Siddiiq goda cufee jira. Lakkaanuu jawweetu achi keessa jira. Achi keessaa dhufee miila isaanii bira. Iddamee nyaadhamee nyaadhamuu akka bira. Summiin keessa yaate qaama isaa mara. Imimmaan garroobaa maasiis gorora. If qabuu dadhabee ammeenya laalaarra. Mee waan inni tahee maaliin je'ee hima. Nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Jaalala rasuulaa jarri honga ga'u gidaara jabeessaa hanga lubbuun ba'u akka irraa deebisuuf waan achiin as bahu balaan feete dhuftuus rasuulatti hin ga'u hanga ifii du'ee lubbuun isaa bahu. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu jaalallee rasuulaa saahiba dhuguma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yoo miila koo kaasee gidaara kanarraa Rasuula Rabbiitu kaayirrii barraa. Wanni na nyaate kun isatti dabara miila isaa jabeessa kara gidaararraa. Summiin wal geessee qaama isaa mara dhiitawee furdatee bishaan yaa'aa irraa afaanii funyaanii ijaa fi gurrarraa. Jijjiiramee jira fuulli isaa mara akkasii wajjiinuu Rasuulaa firaaraa. Abaa Bakri Siddiiq khaliifaa dhuguma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Booyan Abaa Bakriin imimmaan isaa yaasa areeda isaarraa bishaan gachoroorsa ergamaa Rabbii illee mallaa isaa jiisa. Imimmaan isaatu Rasuula dammaysa ol jaanii ilaalan fuula isaa keessa. Jiruu takkan qabu kunoo qaamni isaa iitawee furdatee bishaan gallakkisa. Rifatan ergamaan rakkoonsaa maaluma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Gaafatan ergamaan maaluma taateme yaa Abaa Bakrii maaltu si qunname maaltu si harkate dafii naa himime. Goda kanarraa bineensaan iddame summiin achi keessa qaaman na naqame. Laalaa isaatirraa hedduudhaan rakkame himan Abaa Bakriin waan tahan hunduma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Godarraa buqqisan dafanii miila isaa itti tuttufanii miila isaa keessaa du'aayii godhee fi kadhate Rabbii isaa Rabbi naa fayyisi yaa abbaa wallaansaa fayyan Abaa Bakriin jaalalleen ergama nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Seenaan Abuu Bakrii waa himameen dhumu nama kheyriin hundi biratti argamu saddeettan jannataa namarraa yaamamu seenaa isaatirraa maal dhiiseen maal hima nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Diin kana ol tahuu fedhiin keenya gataantummaan ture dura hawaasni keenya nuti immoo ol jechuudha fedhiin keenya mataa ol nu qabii Alla yaa Rahmaan nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Diin kana dubbachuu arra ni dandeenya hiree gaarii qabna arra maaliif teenya. Ka'aa wal kakaasaa yaa obboleeyyan keenya. Irratti wal yaamaa karaa Rabbii keenya. Akkas malee hin toltu du'aa jiruun nama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Diinin nama yaamuu gariin ni qaanfata. Garii yoo gaafatte sodaadha himata. Waan biraa yoo taate waan fedhe dubbata. Diin kana dubbachuu maalumaaf qaanfata yoo isa dubbatte sawaaba argatta. Mindaan isaa guddaadha quraanaa dubbata maaliif qusata samee ilmi nama nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Mee na dhaggeeffadhaa ammaas niin odeessa seenaa dhiira Rabbii gootowwan kaleessa mucaa ajaa'ibaa sahaabota keessa dhagayuun gaariidha hubadhaa yaa nama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Haarisata binu Suraaqaa jaama maqaansaa mucaa bareedaa xiqqaadha umriinsaa kurkura qacalee boshoqa qaamnisaa abbaallee hin qabu haadhaatu guddisa nama gaddisiisa yaaboo seenaan isaa meenaa dhaggeeffadhaa isiniifiin hima nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Haati Haarisaadha umriin si fagaate nama guddaa taate amma manguddoomte waa hundaafuu jettee mucaa si qabatte ona keessa teessee isa guddifatte isaani bohaarti galgalaa ganama nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Jaalala haarisaa way waan isiin taatu. Ija duraa dhabnaan qalbiin si rakkatu, yoo inni gabbaye kaatee jala baatu. Yoggaa karaa deeman aduun ittiin baatu, ni gaaddisee isitiif yoggaa karaa deemtu. Lola Badrii deemuu yeroon isaa amma, sahaabaan qophaa'ee deemuudhaaf deema. Haarisaan dhagahee haasawa Muslimaa, isin jalaa nafuu anillee niin deema, nuu ta'e yaa Rabbi, nutis namumaa. Haarisaan jarjaree kara mana isaa fiigaatuma galee haadha isaa dubbisa. Yaa ummaatii, ahweensi odeessaa. Rasuula Rabbiitu jihaada nu labsa, walitti qabate sahaabota isaa. Diin kanaaf qabsaa'u guddaadha mindaansa. Hayya mana godhi, wajjumaaniin deema, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Yaa mucaa koo, onneetoo jaalala, si dhabuun danda'u ganamaa galgala, kophaa koo na dhiiftee hin deemin na jalaa. Ona kana keessa akkamitti hin bula, anna biraa deemtee natti hin buusin balaa. Jaalala keetirraa hedduudhaan cinqama, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Haarisaan fiqqabee isii dhudhungata, shanachaa fi miilaa harkaa fi mataa, hayya manaa godhii jeeti kadhata. Xiqquma xiqqashoon garaa laaffifata, hayyama gootee fi gammadde gaa amma, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan, yaa abbaa arjummaa, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Meeshaa abbaa isaa gabbuufteetti waa hundaa ulaaltee irratti tottolchiti, seeyfii fi xiyyaa meeshaa waraanaati. Tolchitee raawwattee kaatee qajeelchiti, halaalatti ilaaltee dubbiitu dubbatti. Yaa mucaa koo jettee, ati jiruu kooti. Hanga ati dhuftu nyaataa fi dhugaatii halkanii sinafne ani hirribni kooti. Narraan turinii dafii koottu amma, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Haarisaan makamee sahaabota keessa deemanii ga'anii dirree Badrii keessa eela harkatanii isaan achi keessa. Kuffaarri gajjigee muraasa muraasa, kaanis dibbituma, gariin ni shubbisa, dachii Rabbii guutee xiqqaa guddaan nama, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Gammoojjiidha laftii oowwisaa jabaa, dachiin ol bilbiltii, aduun samii gubbaa, dheebuun gaafa sanii garaa nama gubaa. Bishaan baaseef Rabbiin, isa maaltu dhibaa, dhuganii quufanii ummanni Muslimaa, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Bishaan waraabbatee eega namuu dhume, bishaan kanarratti eeyduun ramadame, kaafiroonni dheebuun karaa dheeraa deeme, yoona hundi isaanii dheebuun alaakame, asirratti finnaa jechuu karoorfama, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Gaafa lola Badrii, gaafa seenaa qabu, lola ajaa'ibaa kan namuutu gaabbu, guyyaa Muslimtoonni mataa isaa ol qabu, gaafa Abaa Jahlii lubbuu isaa dhabu, Muslimni gammadee hanga ilaa amma, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Kaafirri gayyaa'ee dachii Rabbii guute, wal fuulletti yaa'ee sayfiidhaan dhaabbate, waraanni eegaluuf yeroo lakkaawwate. Lakkaanuu Haarisaan bishaan yoo markate, afaansaa goggogee deebuudhaan rakkate, hafuura baafachuun isatti jabaate. Bakka bishaan jiru kunoomma hubate, meeqeetiin dhugaa je'eetuma deema, nuu tahi yaa Rabbi, nutis namumaa. Mucaan deemaa dhufee eela bira gaa, qaamni isaa boshoqaa, yoom deebuu danda'a, bishaan kana dhugeen deebuuti jabaa. Eela cinaan dhaqee moggaadhaan gattaa. Harka isaa bareedaa bishaan keessa kahaa. Dhugee dheebuu bahuuf hammaarrachuuf deema. Nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Eeyduun bishaan kanaa haarisaa millata. Kaafiratti yaadee inni hubata. Xiyya isaa fudhatee walitti tottolfata. Gurbaan kaafiraa kun maal asii hojjeta? Bishaan kanaaf dhufee dawaan isaa qota. Je'ee tottolfata. Yaa Rabbi maaluma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Harkisee harkisee xiyyatti gadhiisa. Xiyyi dhaqee diree danfoora isaa keessa. Gamanaatti naqee gamasiin fullaasa. Bishaan harkaa qabu ifirraa facaasa. Mataatu diramee sammuu isaa keessa. Nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Harka isaatiin qabee ifirraa harkisa. Ni harkisa malee yoom danda'ee baasa. Boshoqa fuula isaa dhiigarraa coroorsa. Way waan inni ta'ee bar nama naasisa. Haya yaarisa. Tarabbii gaaruma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Iyyeeti lallabee yaa muslimtoota laalaan xiyya kanaa isatti hammaata yoo ofirraa harkisu sammuu isaa kukkutaa. Iyya isaa dhagahee eenyuutti dirmata irraa fagoo jira jamaan muslimtoota. Nyaadhame haarisaan dirmataan eenyuma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Wayyaa haarisaa maaltu si mudata? Dhiigni irraa yaa'ee dachii rabbii guuta. Sossoo'uu dadhabee booda ni laaffata. Sagalee ol fuudhee shaadaa qabata. Irra deddeebi'ee rabbii isaa kadhata. Rahmata naa godhii yaa abbaa rahmata. Jannata naa kannii fedhiin koo kanuma. Nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Gurbaan ajjeese kun deemaa bira ga'a. Yoggaa dhufee laalu dubbiin faallaata. Haarisaadha kunoo nama beeku ta'a. Rifatee yaaddee meeqamumaan ta'a. Dubbiin kana fuudhee rasuulattiin ga'a. Yaa ergamaa Rabbii mee mala naadha. Dhiifama godhaniif ergamaan aadama. Nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Lolli eegalamee balaan meeqa bu'e gurguddaan Qureeshi akka malee ta'e namoota baay'eetu isaan irraa du'e 70 booji'ame 70 du'e baaxilli salphatee hayni dirree ba'e alhamdulillaahi yaa tumsaa muslima nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Injifannoon kunoo tan muslimaa ta'e gariin ni shahiidee kan jannataa ta'e warri lubbuun bahees badhaasaa wal gahee sadarkaa guddaadhaan rabbiin isaan faaye dilii isaanii maraa irraa lafa kaayee dhiifama godhee fi badii hundumaa nuu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Waraanni muslimaa jarri saabaadha waliin ija'anii kaafi addaadha kaaniif jechaana kara madiinaadha addaan hin hafinaa kan xiqqaa guddaadha alhamdulillaahi galanni keetuma nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Waraanni muslimaa yoggaas dacha'u warri madiinaadha manarraa gayyaa'u isaan qeebaluudhaaf karaadhatti ba'u haadhaa fi abbaa warraa ilmaan ta'u. Fira fi eeggataa namuu ni yaadda'u yoon nama koo dhabee mi akkamaa ta'u. Je'eeti rakkamaa xiqqaa guddaa nama nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Haati haarisaadhaa eega mucaan bahe yoom hirriibni takkaa ija si irra bahe nyaataa fi dhugaatii gurri yoom dhagee mana keessa teessee firraa booyuute haateeti gabbaatii halka yoo bari'ee. Galuusaati eeydii galgalaa ganama nuu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Waraana qeebaluuf warreen baan keeysa haadha harisaadhaa seenaadhaa odeeysa usteeti dhaabbatti aduwamtuu keeysa ijaani barbaaddii waraana san keeysa oowwi guyyaa sanii haalaani cima nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Ilmoon abbaa harkattee wajjiin yaani namuu gagammade walin maramanii nama fi harkatee xiqqaa fi guddaani isiin kasii dhabdee maaluma mallinii haarisaan hin jiru mallisii maaluma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Dhaabbattee tiitii siin mucaa isii dhaabbachuu dadhabdee deemte umriin isii jaalallee dhugaadha midhaan onnee isii aduun nama gubdii dachiinis akkasii namuunu markataa maal ta'e mucaansii namuu biraa dhumee hafte kophaa isii maal ta'e mucaan koo yaa jamaa muslimaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Gurbaa tokko qabdee yaa obboleessa kiyya namni hundi galee meerree mucaan kiyya maal isaa taata mee yaa ummaa tiyya. An haadha isaati inni mucaa kiyya an dhabuun danda'u inni jiruu tiyya dafii naa himime waa'ee ilma kiyya. Mucaan kee ni du'ee sabbarii yaa ummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Haati haarisaadha garaa ciniinnatte duusaa dhageenyaan jannata yaadatte waan Rabbiin qopheesseef hundaa'uu yaadatte haya yaa Rabbii koo milkeessaa natuma nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allahu Akbar mucaan koo shahiide yaa Rabbii koo gaarii anilleen gammade shafa'aanaa tahaa yoo karaan naan badee waan tahe hundumaa niin sabbara uumaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Sahaabtichi jee lakkii waan shahiinne yeroo inni du'e lolli hin eegalamne shahiidummaan isaa natti hin fakkaanne mushrikaa waan lolle kaafirin ajjeefne annatti hin fakkaanne gaafadhu mee nama nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Ah, Boochee guggubattee yaa haarisaa kiyya maal ta'e duuba yaabuu mucaan kiyya midhaan onnee tiyya yaa haarisaa kiyya garaan koo na badee akkam ta'uu kiyya natti dukkanooyte ani jiruun tiyya akkamiin taame garamumaan deema nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Rasuulatti dhayxee ergaa Rabbii kiyya yaa Rasuula Rabbii eeysa mucaan kiyya teessoo isaa naa himi bade garaan kiyya yoo jannata taate an sabbaruu kiyya bakka biraa taanaan an firraa hin iyya dachiin garagalchaa iyyansaa fi booya maal tahe mucaan koo rakkoonsaa maaluma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Rasuulin ilaalee qaama isii mara huccuun isii hundi dulloomeeti jira nama guddaa taate umriin sii deemeera imimmaan balleessee ija isii mara boochee guggubatte hirqinfatte firraa nyaattee dhugdeen beeytu eeganni deemerra chilimiin hirriibaa yoom bira dabara laalanii rifatan Ergamaan aadama nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Yaa haadha harisaa maaf akkana taata jannata yoo ja'an laaftuu si fakkaata jannata baay'eedha Rabbiin khallaqata gabroottan isaatiif Rabbiin qopheeffata mucaan keessan keessaa firdoosi harkata. Kan hundaa oliiti qananiin jiraata mucaan kee milkaa'ee hin yaaddayinuma nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Gammaddee kofaltee imimmaa naqatte yaa Rasuula Rabbi jannata naan jette ammaas ni gaafatti irra deddeebite. Fuulli isii fi qalbiin isii sabate. Alhamdulillaahi yaa Rabbii koo jette kan mucaa kiyyaa jannata naa nayxe. Gammaddee mirqaanaan gara manaa galte. Kophaa koo ta'ullee tiisaan kiyya suma nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Karaa Rabbii qabatuuf warri tattaafatu eeysa karaan je'ee kan faana dhawatu duniyaa akhiraa kan milkii jaalatu waan barbaadan hundaa abad ni arkatu namni qalbiin isaa iimaanaan jiraatu bakka fedhe ta'uus inni waan fagaatu rakkatee cinqamuus qalbiin duwwaan taatu kaafiraan marfamuus ifin irraanfatu. Rabbii isaatii wajjiin hariiroo uummatu akka fedhe tahuus inni isuma nu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Seenaa dabre keessaa waan baasaa mul'ata qorattee dubbisnaa waa meeqa baratta jiruu fi jireenya akkaataa uummataa. Rabbii isaatii wajjiin hariiroo uummata yoo musiibaan tuyxe irra sabbarata. Yoo ni'maa arkatee irra shakkarata ajaa'ibni jaraa yoom himamee dhuma nu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Maashitata bintu Fir'aun taarikaa dubbata namni seenaa beeku ni beeka akkaata Muhammad Ariifiitu kaasixaan dubbata. Seenaa sii dhageenyaan garaa nama nyaata. Kitaaba baay'eetu waan kana dubbata. Meenaa dhaggeeffadha isiniifiin hima. Nu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Hojjettuu Firoonaa qallaasaa hojjettiin qulqullina manaa kan naannoo hordoftiin ijoollee Firoonaa irraa mataadha tolchiti. Akhlaaqa bareedaa hojii bareechiti uumamaan badhaatu gaarii amalaati. Tanaaf isii fedha hundumti nama nu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Fir'aawna jechuun duruu ni beekama. Rabbummaa himataa hedduudha mujrima. Seerri bulchinsa isaa ummatatti cima. Garaadha jabaataa haalaa ni hama. Nu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Abbaa mana isii Fir'aawna ajjeese. Ijoollee guddifatti achi keessa teeyse. Iimaana dhoysiti ustee firraa teeyse. Maashitaan iimaana dhoysiti ilmaan guddifachaa hojii sii hojjetti ijoollee Fir'awnaarraa mataadha tolchiti nama gaarii kamii jaalatamtuu nama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Osuma hojjettuu guyyaan dhumaa gahe osoo filaa jirtuu filtuun harkaa bu'e bismillaahi jettee dubbiin harkaa bahe jette yaa Rabbii koo maaliin tahe amma nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Osuma hojjettuu guyyaan dhumaa gahe osoo filaa jirtuu filtuun harkaa bu'e bismillaahi jettee dubbiin harkaa bahe jettee yaa Rabbii koo maaliin tahe amma nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa jetteen daa'imtittiin yoggaa dhaggeeffattu eenyusa Rabbii nati baantu abbaa kiyya baanta moo eenyu ka baantu itti jabeessiti yoggaa dhaggeeffattu akkamit deebisti gaafiin sii ni cima nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Lakkii kaniinan baanu kun bar Rabbii dhugaati. Rabbii abbaa keetii ammaas kiyyaa keeti. Rabbii dachii samii kan uumaa hundaati. Nyaachisaa obaasaa makhluuqa cufaati. Kan guyyaa nuuf ibse halkan dukkanaati. Rabbiin akkanaati. Abbaan kee bar nama nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Miciyyoon achiin abbaadhatti himte abbaan isii dhufe garaan isaa gubate. Xiqqaa guddaan namaa akkam na tuffate mana kiyya keessaa eessaa natti baate. Bishaan kiyya dhuydee midhaan kiyya nyaatte akkamin na dhiiftee qabiraa gabbarte akka godhu dhabe garaan isaa gubate. Qallaarraa gad bu'ee gara isii deema nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa man shataa je'ee ifitti yaammata eenyu Rabbiin kee je'eeti gaafata an Rabbii kee ta'uu natti ni amantaa moo sana dhiiftee kabiraa gabbarta je'eeti gaafata deebisaan maaluma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Rabbiin kiyyaa keetiis Rabbii tokkicha inni bara Allahu Rabbiin isa bicha Fir'oonaaree garaan isaa gubachaa kabalaan dhaheetii nan gara si galcha ati dhiisuu baannaan siif qota qoricha na laalta gaa ammaa jechaa biraa deema nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Mana isaa ol seenee ulee gagguurrata, isii asii haammatee mukatti hidhata, qaama isii maraa uleedhaan kukkuta, osoo isii tumuu ifiifuu hifata, iimaanni isii jabaata fuudha hubata, akkamiin godhamee jeeti rakkata, iimaanni isiidha daranuu ni cima, nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Isii biraa deemee waraana yaammata. Marmiila guddatti zeeta danfifata. Danfifachuu jennaan safaaxaa fakkaata. Oowwi danfasanii maaltu itti dhiyaata. Manshataa naa fidaa jeeti ergata. Waraanaan fidanii asit dhiheeffata. Dubbiin sii ni cimaa. Nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Manshaxaan dhaabbattee marmiila cinaani ummanni hedduu wali qabamnaani garaa nama nyaataa falaqiin danfaanii utaaluuf deemaa marmiila gubbaani amantii tanarraa deebi'i jennaani awwaa hin deebi'uu Rabbiin koo Rahmaani. Abad hin deebi'u Rabbiin koo tokkuma nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Mashaxaa yogguma dhufte azaaba qopheeysan yogguma agarte azaaba qiyaamaa hamaasa yaadatte lubbuufiif qabdee hidhattee sabbarte lubbuun laman baatu akka feetan jette garaasii hidhattee qophooyte gaa amma. Nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Fir'aawnaaree mee akkamaa ta'u isii rifachiisuuf kan inni laffa'u isiin haajaan qabdu mee akkamaa ta'u. Dirqama ta'e gaa mala biraa dha'uun mee akkamaa ta'u mallisaa maaluma nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Isii rifachiisuuf Fir'aawna murate, waan isiidhaan aarsuu kunoo amma yaadate, ijoollee isii naa fidaa jeetii yaammate, ilmaan sii shananuu asit dhiyeeffate, guddaa xiqqaa isaanii tartiibaan dhaabbate. Haadha cinaan fidee tarreedhaan naqate, ijoolleen tun daa'imaa balleessaan maaluma nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Mucaarra guddaadha qabanii ol kaasu. Danfatti darbuudhaaf lafarraa ol kaasu. Mucaan rifachuurraa ija isaa babaasu. Waywaachuun mucaadha garaa nama raasu. Firoomna kadhata akka isa dhiisu. Jarrin qabu naasu. Mee malli maaluma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Danfatti darbanii yaaboo mucaasanii. Lafee foon isaa addaan ori'anii lafeen gubba galtee foon jala aananii. Yaa garaa waa dhalee ejjisii mimmaanii akkam jette je'e isii gaafannaanii. Awwaan jijjiiramne ammaas sanuma rabbiin koo tokkuma nu tahe yaa rabbii nutis namuma. Mucaa lammaffaadhaa lafarraa fuudhanii ni waywaata kunis akkuma kakaanii na dhiisaa je'ee laala kaanii kaanii. Rabbiitu goggoysee jabaadha garaanii kanaas ol fuudhanii danfa darbinaanii lafee foon isaa gargar ori'anii akkam taalaata yaa garaa haadhummaa nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Mucaa sadaffaatiis godhan akkasuma afraffaa qabanii kun ifaan daa'ima biligaa qabatee haadhatti maramaa afaaniis hin beekuu baaragee rakkama kunilleen fuudhamee ibidda darbama nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Imimmaan haadhaa irraa gadi rooba akkamiin godhamee garaan jaraa jaba yooniin kafalellee Rabbiin wallaba homaa ciniinnadhee sabbaruudhaan qaba Rabbii kiyyaan qaba hin tahuuma nuu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Mucaa shanaffaadha taraan isaa amma oduu quban qabu seeluu gaarma reefuma dhalate umriin isaa daa'ima haadha isaatiinis hedduu jaalatama qomattiif qabdi yaa garaa haadhumma nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Mucaa haadharraa dirqiidhaan fuudhanii harma haadhaatirraa dirqiin buqqisanii haadha mucaa kana rora'e garaanii if qabuu dadhabdee boochee imimmaanii. Ah, yaa mucaa koo ijoollee too ilmaanii if qabuu dadhabdee obsuu dadhabnaanii irrumaa fuudhanii jarri dhugaa nama nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Mucaan daa'imni dubbii dudubbate haadhaan sabbarsiisuuf rabbiin dubbifate yaa ummaa sabbarii jeetti dubbate achumaan innis danfa keessa kute akkanaan ummanni hojjete waan cimaa nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Yaadatte manshaxaa wajji jiruu isaanii wajjiin taphachuu fi wajji qobluu isaanii wajjiin rafanii wajjiin dammaqanii addaan bahuun fedhan xiqqaa fi guddaanii yaadatte manshaxaa wal jaalala isaanii addaan baasuun feenee addaa lafee isaanii wajjiin awwaalamuu fedhiin sii kanuma nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Ijoollee isii wajjin kofaltee taphachaa makaddaarraan buutee qabdee wal gangalchaa wajji jiruu isaanii sammutti yaadachaa Fir'aawna gaafattee gaafii irraa dhuma nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Ijoollee tiyya wajjin na godhi awwaalcha narraa addan baasiin xiqqaa fi guddicha akka nuuf gootanii qabrii takka bicha jetteeti gaafatti gabrittiin muslima nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Ijoolleen isii kuttee taraan sii geenyaaniin tokkichummaa rabbii mul'isuuf jennaanii isiidhaas qabanii danfa darbinaanii rabbiin hunda isaanii jannataan feenaanii deeman hundi isaanii milkeessaan rabbuma nu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Rasuulli keenya Muhammad Amiini gaafa samii deeman Jibriilii wajjiini foolee gaarii akkamii karadda gayanii Rasuulli Rabbii Jibriil gaafatanii fooleen gaariin kun eessaa je'eenii foolee manshataa fi ijoollee sii shananii Rabbiitu urgeessee isiin obsinaanii akkas taheef Rabbiin yaa jamaa muslimaa nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Allah yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Akka jara sanii yaa Rabbi nuu tahi haala keenya tolchii imaanaan nu faayi jaalala diin kana qalbiirra nu kaayi. Allah yaa Rahmaan abdiin keenya suma nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Keessaa gubbaa keenyaas yaa Rabbi nu qaari qaamaa fi qalbiidhaas walitti nu jaari imaanaa taqwaadhaa qalbiin nu hammaari nu tahi haa nutis Rabbiin keenya suma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Akkanumaan maqaa Islaamaaniif yaamne mee yoom takkaa isiidhaaf tumamne isiidhaaf cinqamne takkaa yoom rakkanne akkanumaan teenyee maqaadhaaf himanne mee maal islaaminaaf wanni nuti goone dhaloota boodaatiif mee maal dabarsine duniyaa tanarraa namuunuma deema nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa Rabbi nu godhii nama si sodaatu galgalaa ganamaa daandii keeggatu warra sodaateetiin badhaadhee jiraatu nu milkeessi Rabbii sitti waan jabaatu qalbii teenya godhi akka si sodaattu musiibaatti buutees ta'e irra sabbaartu nu taasisi nutis orma badhaafama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Sodaatee nu kannii imaanaan nu faayi jaalala diin kanaa qalbiirra nu kaayi taqwaatee nu kannii yaa Rabbi nu ta'i nama nu taasisii mee bakkaan nu ga'i Alla yaa Rahmaan abdiin keenya suma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Qalbii nu goggoytee yaa Rabbi ni beeyta rahmata nu godhi yaa Rabbi yaa goyta fuuldura keetitti guyyaa dhaabbata akka nun salphifne yaa abbaa rahmata si malee waan qabnu erkoon keenya suma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Nu godhi nutis nama si jaallatu kan amrii keetiin bobba'ee jiraatu nu godhi yaa Rabbi sitti waan jabaatu tan jabaatte hundaa laaffisaanatuma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Jannata argachuuf haalli keenya tolu seera shari'aatiin bobbaanee galu haqaalii ollaa ifirraa ilaalu diin kana guddisuu yaada oollee bulu azaaba sodaataa jannata kajeelu milkaa'uun hin oolu yaa jamaa muslima nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Jannata argachuuf faanee tattaafachuun hadiisaa quraanaa banannee ilaallachuu karaa nabiin deeman faana isaa dhawachuu horii fi lubbuudhaan jannata bitachuu hamtuurraa fagaanne kheyrii carraaqqachuu namni tattaafatu milkaawaan isuma nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa jannata Rabbii teessoo muumintoota kan isa harkatee gammachuun jiraata hin du'uun dulloomu zalaalam jiraata nyaataa fi dhugaatii ammaasiis uffata fedhiin ilma namaa achitti guutama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Dabarteeti jirti dhiirti dhiira caaltu kan diin Rabbii kanaaf waa meeqa hojjettu inna Allah ashtaraa warri dhugoonfatu lubbuu fi kannanii jannata bitatu waa meeqa hojjetu meelaalii yaa nama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Waan jarri hojjetu kunoo ni dhageenya nuti immoo cal jennee firraa tetteenya mee maal qophooynee fi yaabboleeyyan keenya jannata ni fedhaa xiqqaa guddaan keenya fedhiin qoftin tahuu hubadhaa yaa nama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allah yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Amma mee fuudheetiin achi si deebisa warra firoonaarraan seenaa si odeessa. Aasiyaa jaamtiin maqaadhaan si ibsa. Namni baruu feetan Quraana dubbisa. Seenaa isaanii keessaa waa hedduu barama. Nuu tahi yaa Rabbii nutiis namuma. Akkaan himaa ture Fir'aawna mujrima garaadha jabaataa qixaanni isaa hamaa. Kaanni ajjeefamaa kaan qaamaa miidhamaa gabroota Rabbii immoo yoomuu nu markamaa. Qixaanni jabaatus Rabbiin gargaarama takkaa waan milkooyne aduwwiin Islaama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Aasiyaan ni beeyti waan Fir'aawna ta'e Rabbummaa isaan beektu durii san maal ta'e dhokataa jiraachuun rakkoo itti ta'e akkam kootiin taha yooniin asiin du'e yaaddoo itti tahe galgalaa ganama nu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Qananiin duniyaa tan bahaa tan dhiyaa bakka hundarraa'uu biratti wal ga'a duniyaa garuu an biraa in du'a gaafaan du'e immoo rabbiin wal ga'a mee rabbiin kiyya gaafas maaliin ja'a aangoon har'a jirtus gaafas ni shaarama nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Manshaxaanis kunoo rabbiin wal qunnamte nan hongeessi rabbii akka na ajjeefte warri haylii qabu namuutu fe'ate ani hoo yaa rabbii guyyaan koo yoomuma nu tahi yaa rabbii nutiis namuma. Manshaxaa ajjeesee hoggaa ni raawwate Aasiyaanis kunoo garaan si gubate iimaanni dhoysitu kunoorra mul'ate. Aasiyaan ol kaatee Fir'aawnaa ni jette gabroota Rabbi lafarraa galchite. Samee maal harkattee Rabbi irra jeynoomte Rabbi ni'maa isaa si biratti guute tolchee si bareeche mootummaa si laate. Mee maal deebistaa fi gaafa si gaafate gaafii waa hin hafuu qophaa'i mee amma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Mootummaan dagamtee daguu keessa jirta ifuu irraanfattee rabbummaa himatta karaa rabbiitirraa ummata jallifta maali abboleeysu mee yoom bayyanatta duniyaa tanarraa gaaf tokko godaanta gaafa si gaafatee mee rabbiin maal jetta qophaa'i mee amma gaafiin kee ni cima nu tahi yaa rabbii nutis namumaa. Fir'aawna aaree garaan isaa gubata yoo taan bira kute taantutti dhalata tunfaan warra isaatii akkam godha laata mormiin mana keessa isatti jabaata mee akkamaa godhu mallisaa maaluma nu tahi yaa rabbii nutis namuma. Sibiila qaratee gadhawa tolfata harkaa miila isii addaan harkifata qara sibiilaati qaama sii kukkuta osoo uleen tumuu qaamni sii ciccita obsa kanneef rabbiin mootiin dachii ibsama nu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Anillee yaa Rabbii dhufuun kiyyan oolu sabriinaa kannuudha wanni nan qajeelu ija rahmataati atummaan na laalu naa kanni jannataas khayrraa olaanu khaatimaa na tolchi gaafa guyyaa dhuma nu tahi yaa Rabbii nutiis namumaa. Fitinaa firoonaarraa mee na jaana baasi jannata kee keessaa mana naa qopheessi furmaata naa fidii as keessaa na baasi. Haqaan gabbaramaan si malee waan jiru kan rooba nuu roobee riskii nuu hiru rabbii firii takkaa dhibba nuu jijjiiru si malee waan jiru haqaan gabbarama nuu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Narratti laaffisii fitinaa mokkoraa namni mokkoramee irraa gatantara yookaan mucucaatee seena dogoggoraa. Narraa qabi rabbii fitinaa zaalima nu tahi yaa rabbii nutiis namumaa. Fedhii jannataatiif hawwiin sii guddata. Galgalaa ganama yaanni itti jabaata. Yaa Rabbi naa kannii yaa abbaa rahmata. Na taasisi anis murna filatama. Nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa. Nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Qaamni sii uleedhaan osoo mummuramu, dhiigni dhangala'ee osoo irraa deemu, ni kofalti kunoo kan ilaalu namu. Seeyxee kokkofaltii waan ajaa'ibamu, laalaan jirritumu ittiin dhaga'amu. Maaliif kofalti mee isiniif hima, nuu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Du'aa'ii isiidhaa Rabbi irraa qeebale, isii agarsiisee bakka isiin malee, jannata keessatti fooqii fi qallaalee, ni'maa adda addaa ijjisii ilaale, maalaa gootu meeree firraa qofluu malee. Akkas qaba Rabbiin yaa jamaa muslima, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Fir'aawnaalee waan godhu wallaale, ummatatti yaamee itti qofluu malee, tun fayyaadha hin qabne ni maraatte malee, osoo qixaaxamtuu qofluu waan hin malle, ajaa'iba garuu tasiitun baasuma, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Lubbuun isii baatee fuula Rabbii galte, duniyaa akhiraa seenaan sii mul'ate. Rabbiin taarika sii quraanaan dubbate. Alla yaa Rahmaan milkeeysaa natuma, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa obboleeyyan koo meeqa ani qaana, waan hojjechuu qabnu asitti hojjanna, waan dadhabne ammoo Rabbitti kadhanna, isarraa waan dhabnu waan feene hunduma, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Akka keenya kanaan jannanni waan jiru mee maal lafaa qabnaa, sinqii guyyaa boru humaan carraa kannee waan ifiin gargaarru, Rabbii kiyyarraa immoo abdii tiyya muru, kheyrii naa laaffise dilii tiyya maaru, akkaan hin xiqqaanne gaafattii qiyaama, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allahu yaa Allah subbuuhun qudduusi, rahmata kee bal'aa biraa nuu buusi, jaalala diin kana qalbiirra nuu buusi, waan diin keenya tahee mee nu fahamsiisi, gooloo hamtuu tanaa mee nurraa buqqisi, diin kana hojjechuu mee nurra laaffisi, mee nu qunnamsiisi nicmaa biyya lama, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa nama Rabbiin diin kana qabsiise, amrii Rabbii guutee dirqama gaggeeyse, diin kana guddisu ka qalbii rakkise, abshirii yaadinii jajjabaadhuuma, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Yaa nama qalbiinsaa diin kana jaallatu, kan yeroo hundaa'u cinqamaa jiraatu, kan diin kanaaf je'ee lubbuunsaa rakkatu, kheyritti ajajee hamtuu irraa dhorkatu, jannata qajeele azaaba sodaatu, jabaadhuu barbaadii karaansaa kanuma, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa, nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa.